Ji'a lamaanii galgala na jalqabe toonsiyoo barachaa yeroo ambootaa jechuudha. Maatii biraan jiru. Achiin ka'ee naan rafee akkasumatti na dhukkubaa bulee ganama isaa hogguun ka'u laphee koo taa'uu hin danda'u, deemuu hin danda'u, dhaabbachuu hin danda'u. Kamalee na godhe laphee koo. Achiin gallee barumsa immoo roobiin qaba akka tasaa barumsa kana baradhu malee hin galu jedhee ishiin hojjaa lamaan nagattee dhuftee hiriyaan ishiin wajjin barannu. Roobii baradheen sa'aatii 9 moo akkas as ga'e. Achiin ga'ee nan rafe as geenyaanis nyaata nyaachuun dadhabee bishaan dhuguu akka malee qoonqoon koo nama daa'eera akkanarra dhaabbadhee dubbadhu miti dhugaa waaqaatii fi afaan koo hunda nama daa'e maali qimsuu hin danda'u. Achiin roobii sana oolee amusii sana oolee jimaata ganamaas na fiddee dhuftee harmeen koo. Dudduuba dhaabbataa. Waaqayyo akkas naan jedha. Bofa maatii kanaan mormuun ajjeesa naan jedha. Amma dhalli ishee guutummaatti urgufamama. Isa booddee gizee lama utuu wal irraa hin kutin gizee sadi sagalee guddaadhaan iyyiti. Isa booddee naan jedha Waaqayyo boficha sana ajjeesa naan jedha. Ameen. Qabi maatii. Tokko! Isa dhumaa! Amma ka'ee dhaabbadhu. Ka'ee dhaabbadhu. Amma bakka misir koo wal jedhan jiru ammoo yoo barbaade. Barbaade. Dandeessee waan ibsitu. Dhagna koo danda'a. Raajii koo. Dandeessee maal jedhamu waan ibsitu. Ha? Liqimsi gurgura guddaa nama daa'ira keessa. Amma dandeessee waan ibsitu. Qaru duraan. Bishaan bishaan. Asuma dhaabbadhu. Kun kaabbachuu miti gootonni. Kun qoonaa moo gogaadha? Nyaata. Kasih, kasih ተረጋጊ። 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 ፔንቴ ነው ጉዲ ነው። Liqimsa. Eh? Eh? Maal godhe? Seexanni waan alaabaa akkasii hin nyaanne godhe miti. Waaqayyo immoo isa dhagaa. Nu waan lafa irratti mokkoru. Duraan gadi jala dabarsi. Ammoo warree. Ennaadhaan nan dhufee asitti naaf kadhatan raajinfaa nan fayyee lapheen koo gosuma narraa galee indaganaa deebisanii na waamanii maal taate naan itti himee koshoroo naa bitanii ani waan jiidhaayyuu nyaachuu hin dandeenye koshoroo kaabbichuu naa bitanii koshoroo. Harka ol kaasaa. Isa seexanni sirra kaa'e Yesuus sirraa kaasa. Ameen. Fuulli kee ciccitaa ture. Dhagna koo bamuluudha na agarsiisa. Har'a hoo? Fayyaa kiyyaan jira. Ciao, sittin deebiin.